Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Addis Miidiyaa Neetwoork Addis TV sagantaa afaan Oromooti kuni qophii addaatti dhimma haala yeroo keessattuu hongee sadarkaa biyyaatti darbee naannoo Oromiyaa keessatti mudatee wal qabate naannoon horsiisee bulaa maal keessa jira rakkoon horsiisee bulaa mudataa jiru maali falli waaraas akkasumas immoo maddisaas maal gar fuulduraatti itti fufiinsaan uummanni rakkoo kanaaf akka hin saaxilamne maaltu hojjetamuu qaba waan jedhu irratti keessumaa affeeranneetu marachaa waliin turra. Keessumaan keenya Obbo Roobaa Turceetii Biiroo Misooma Jallisii fi Horsiisee Bulaa Oromiyaatti hoogganaa itti aanaa akkasumas immoo itti gaafatamaa damee misooma horsiisee bulaati. Isaan waliin turtii goona. Isinis nu waliin turaa isiniin jenna. Hayyee egaa hoogganaa Biiroo Misooma Jallisii fi Horsiisee Bulaa Oromiyaatti itti gaafatamaa itti aanaa fi hoogganaa itti aanaa fi itti gaafatamaa damee horsiisee bulaa. Obbo Roobamee keessattuu egaa hongeen kun ji'oota muraasa lakkoofsee jira. Egaa jalqabee naannoo godinaalee Oromiyaa keessa'uu Booran Gujii akkasumallee Baalee Bahaa kaasuu dandeenya. Gammoojjii naannoo kana jiran aanaalee gammoojjii keessatti keessattuu naannoo horsiifatee bulaadha. Naannoon sun bal'inaan naannoo kanatti kan mul'atee jiru. Mee akka waliigalaatti akaasuu jalqaba sadarkaa maalirra jira hongeen kun? Hawaasni maalirra jira? Loon hawaasaa maalirra jira? Galatoomi akkuma jette naannoo keenya naannoo Oromiyaa akkasuma immoo akkuma Itoophiyaatti illee hongeen kun bara waggoota marsa roobaa sadii roobni kan roobuu qabu waan hin roobneef hawaasa keenya gogiinsa kanaaf yookaan immoo hongeef saaxilamee jira. Keessaa godinaaleen naannoo horsiisee bulaa jedhamee yaadamu godinaalee 8tu jira. Godinaaleen 8 kun gara aanaa 48 of keessaa qaba. Gara ganda 700 ol kan lakkaa'amu achi keessa jira. Godinni kun akka waliigalaatti rakkoo hanqina roobaa marsa 3 silaa roobuu qabu. Gammoojjii irratti rooba gannaa kan jedhamutu jira. Rooba gannaa kanaan uummanni marga isaas qonna gammoojjii akkasuma immoo bishaan garaagaraa argata ture. Kanarra darbee immoo rooba hagayyaa kan jedhamutu jira. Rooba hagayyaa kana oomisha xixiqqaa fi akkasuma immoo marga beelladaatii fi rooba bokkaa oolutu isaaf mala. Walgula marsa 3 ka amma keessa jiru kanaan immoo marsa 4ffaatti jechuudha. Ganna inni ka amma yeroo kan eegannu isa giddu galeessa godhee hanqinni roobaa cimaan uumamee jira. Hanqina roobaa cimaa qofaa miti uummanni keenyas isaaf rakkoo guddaa dhaqqabee jira. Godinaalee amma siin jedhe 8 kana keessa beellada walii galatti bakka tokkotti finnee ilaallu beelladni achi keessa socho'u gara beellada miliyoona 6 olitti lakkaa'amu jechuudha. Qabeenya beelladaa guddattu. Godinaalee keessumaa amma kan Booranaa jennu kana duwwaa gara miliyoona 5 naannoo kan lakkaa'ama. Godinaalee kana immoo 8 bakka tokkotti fidee gara miliyoona 14 lakkaa'ama jechuudha beellada naannoo kana keessa jiru. Hawaasni horsiifatee bulaa tiifi akkasuma immoo gama tokko qonnaan cinaan bulaa qonna irratti fayyadamu gara miliyoona 5tti hawaasa lakkaa'amu. Hawaasa kana keessa yeroo laalle beelladni amma nuti jennu kun irra guddina isaa rooba uumamaa irratti kan hundaa'u marga rooba kanarraa argata, bishaan rooba kanarraa argata, beellada miliyoona 14 ta'u kana naannoo kanatti kan ta'u rooba hanqina kanaan kan saaxilame ta'uu isaati hawaasa keenyas bal'inaan rakkoo kanaaf saaxilamee kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Keessattuu rooba ganna 3 kan amma itti deemaa jiru kanaanis wal qabatee roobni sababa hongeen kun dheeratee roobni yeroo isaa eeggatee roobuu dadhabee rakkoon kun akka mudate naa kaassan. Haalli qabatamaan amma isaan keessa jiran maali? Wanti isaanis isinis qabatamaan naannoo san daawwattan keessattuu godinaalee amma hongeen mudate kana keessatti beelladni sadarkaa maalirra jira jechuu dandeenya hawaasni? Maddi rakkoo kana akkuma si kaase rooba marsa 3 hawaasa keenya argachuu qabu argachuu dhabu. Rooba marsa 3 hawaasa keenya argachuu qabu argachuu dhabu jechuun maal jechuudha? Gogiinsa jechuudha. Gogiinsi kun ammoo waan uumamaati jechuudha. Waan uumamaati. Roobni yerootti roobuu qabutti waan hin roobneef rakkoo nu qunname. Qorannoo amma geggeessiniin marsa 3 kana walumaa galatti rooba sila argachuu qaban 80 godinaaleen kun arganne jechuudha. Godinaaleen kun arganne marsa godinaaleen kun arganne jechuun qabeenya hangafa gubbaatti si kaase kun hammam akka inni rakkoo keessa jiru waan nama gaafachiisu miti jechuudha. Maddi isaa tokko kana. Inni lammataan jijjiiramni qilleensa guddaan ta'ee jira jechuudha. Akka gaanfa Afrikaa kanatti yeroo laalte Itoophiyaa duwwaa miti Keeniyaan gogiinsa kanaaf baay'ee saaxilamee jira. Itoophiyaan saaxilamee jira. Somaaliin saaxilamee jira. Inni jijjiiramni kun ka duraaniiti ol amma hanqinni rooba naannoo gammoojjiitti jijjiiru jennu sana caalaa itti dabalee rakkoo kana uumee jira. Inni sadaffaaf guddaan rakkoo kana akka inni saaxilamu godhee jiruuf jireenyi hawaasa
horsiisee bulaa keessumaa ka gammoojjii kun hirkatummaa roobaa irratti kan bu'uureffate jechuudha. Kan jechuun maali? Gaafa roobni roobe roobni lafarratti rooba roobni lafarratti roobe sun marga biqilcha roobni lafarratti roobe sun haroowwan garaagaraa kan qotamee jiru haa ta'u ka uumamaan jiru haa ta'u laggeen eelaa jedhee mootummaan qotee alatti uummanni mataa isaatiin qotaa ta'u rooba kanattu kennaa jechuudha. Maanii fi lafti waan roobni itti kenne sana ol deebisti. Gaafa kanarratti hundoofte yeroo roobni roobe kanaaf saaxilanta. Waliigala yeroo laallu beelladi naannoo horsiisee bulaa kanatti laallu kan du'e rakkoon isaa ammas hin dhaabbanne itti ufannee laalla beelladoota miliyoona 14 amma jennu kana keessaa gara miliyoona tokkotti kan ta'u loonis dabalatee gaalas dabalatee dhimmoonni akkasii kun kan miidhaman kana duwwaa miti yeroo ammaa kana gara beellada 600 ol ta'u ragaawwan akkas nuti walitti qabaa jiruun kan harka namaatiin deeggaramanii lafaa ka'an beellanni akkasii kun miidhamee jira yeroo laallu ka'umsooti isaa kan roobni marsa sadi roobuu dhabu jijjiirama qilleensaa akkasumas immoo bu'uura irra hawaasa keenyaa uuma rooba irratti hirkatee gammoojjii keessatti misoomni isaa achirratti kan hundaa'e waan ta'eef balaa kanaaf saaxilamee jira jechuudha hawaasi kun kana yoo jenne sadarkaan rakkoon hawaasa amma irra jiru haa xiqqaatu haa guddatu godinaalee 8 kana keessatti aanalee 48 aanalee 48 duwwaa muti ganda gara 700 ol jiru kana deeggarsa mootummaa guddaa kan barbaaduu fi mootummaan hawaasa sadarkaa kanatti keessumaa beellanni bishaan garaagaraa akka inni dhiyaachuu danda'uuf godhiisaan margi garaagaraa akka inni dhiyaatuu danda'u godhiisaan hojiin hojjetamaa jira. Hawaasi yeroo ammaa kana hanqinni bishaanii kanaaf saaxilamee beellada isaa amma jennu kana yoo ilaaltu gara miliyoona 3tti siqaa jechuudha. Bishaanumti bottee garaagaraatiin kan yeroo ammaa kana harka namaa kan eegatu jechuudha. Kun baay'ee rakkoo guddaa inni ilaaluun danda'ama. Horii miliyoona 14-15 namni makiina marga nyaachise jechuun hin danda'amu jechuudha. Hawaasa amma jennu kana bishaan botteen itti fiduun hin danda'amu. Garuu rakkoon isaa rakkoo uumamaa kana ta'e lammaffaa immoo naannoo horsiisee bulaa irratti misoomni silaa hojjetuu qabu. Rakkoowwan akkasii kun yeroo uumaman dandamachiisuu danda'an bu'uura irraa waggaa dheeraaf waan hojjetanneef hawaasi kun rakkoo uumamaa san caalaa rakkoo hojjennee hambisuu dandeenya fi baay'ee isaa tiifi kan saaxilame ta'uu isaati jechuudha. Sadarkaa uummanni irra jiru akka waliigalatti. Egaa hawaasnis mootummaanis akkasumas immoo dhaabbileen garaagaraas deeggarsa garaagaraa taasisaa jiru nyaata loonii darbees immoo kan uummataanis waan wal qabatu kanamaa jechuudha. Garuu bakka tokko tokkotti immoo wanti ka'u akkaataan itti hawaasa bira ga'u rakkoo qaba kan jedhullee kaasaa jiru. Aanaaleen tokko tokkos warroota caasaa mootummaa keessa jiran wal qabatee deeggarsa uummataaf deemu kana karaan taane itti fayyadamuudhaan waan wal qabatu tarkaanfilee fudhataa jirra kan jedhu odeeffannoo akkasii qabna. Kanarratti akkamitti hordofamaa jira? Biiroon keessan akkamitti hordofa? Wanti hawaasaaf yaadame sun hawaasan bira akka ga'u. Waan biiroon tokko duwwaa hordofamuuti akka mootummaatti ejjennoon jiru qabeenyi uummataaf dhaqqabu kamiyyuu hawaasa bira sirriitti ga'uu qaba kan jedhu. Fakkeenyaaf midhaan yeroo fudhattee qilleensa irraa miti kan dhaqqabu. Seekteera midhaan sana dhaqqabsiisuu jira jechuudha. Bottee bishaanii kan hawaasaaf fayyadamu bishaan haa geessu yeroo dhame dhaqamee miti botteen sun achi kan dhaqu. Qaama bottee kana jalqabaa kaasee akkamitti hawaasa bira dhaqqabsiisuu danda'a kan jedhamu caasaan seekteeraalee mootummaa dhimmi ilaallatu jira. Sadarkaa naannoottis dhimma kana xiyyeeffannaa qabeenyi amma walitti qabamu kun uummata bira dhaqqabuu qaba akkamitti haa dhaqqabuuti kan jedhu mari'annees kallattiin kaa'amee ture. Kallattii kaa'ame keessa tokko fakkeenyaaf botteen bishaanii tokko gara gammoojjii deemee hawaasa horsiisee bulaa yoo bira dhaqqabe guyyaatti bishaan meeqa dhaqqabsiisee meeqa waraabee jedhamee attendaansiin yookaan galmeessee hojiin inni hojjetamu galmaa'ee mallaqi isaa uummata bira dhaqqabuu isaas mirkanaa'ee akkasitti akka kaffalamuu danda'u kan jedhu. Rakkoo achi keessa fakkeenya kan bishaanii yeroo laalle kan laalle maani warrooti bottee kana kireessan guyyaatti yeroo 3-4 hawaasa deebisuu caalaa yeroo tokko fidanii dhaabanii narraa hammaatee jira jedhanii mootummaan bottee kennee jira achitti jedhee yaada. Efficiensiin inni mootummaatti inni deebi'ee uummata kana bishaan hojjetu baay'ee rakkisaadha jechuudha. Dhimmooti akkasii fakkeenyaaf godina Baalee keessatti caasaan aanarra jiru godina jirus
marii garaagaraa yeroo gaggeessuun waan akkasii kana kaa'ame warroota akkasiin tarkaanfiin isa akkatti fudhatamu walii galteen isaan akka diigamu boottoota akkasii sana jechuudha godhamee jira. Kana duwwaa miti qaaniin dabalataa immoo midhaan hawaasa gara guruutti wallaalee jiraachuuf du'uu isaan beenne hongeen dabalame kana namni nyaatadhanii yaaduun namni sammuu fayyaa qabu kana yaaduu hin danda'u. Anamma kana yaaduu hin danda'u namni midhaan hawaasa horsiisee bulaa beellanni isaa harkaa du'ee yookaan immoo lafaa kaasee gabaatti gurgurachuu hin dandeenye mana isaatii bahee bitachuudhaaf rakkatu caasaa haa jennu hojjetaa haa jennu namni kana nyaatu jira jettee yeroo yaadde qormaata kana namni darbuu danda'u jira jedhee yaadu nyaata midhamee namni yaadu hin jiru garuu immoo komiin garaagaraa uummata keessaa dhufu kakka'aa ture kanaaf kan jenne maani midhaan kun qilleensa irraa miti uummata bira dhaqqabanii isin bira ga'uuf ga'uu dhabuusaa uummanni mirkaneessaa kan jedhu caasaa garaagaraatiin miidiyaa garaagaraatti illee kan himaa turre jechuudha. Midhaan yoo dhufee aanaa bu'a. Midhaan yoo dhufee gandaan bu'a. Midhaan kuufamee istoora keessa taa'u hin jiru. Sababiin isaa istooraa fi miti kan dhaqqabe. Midhaan kun baay'ee isaa emerjensii. Emerjensii jechuun midhaan idilee sanuu dhaqqabuu akka hin dandeenye hawaasa akka hin duuneef midhaan ergamu. Isa kana namni kuusa mana wayiitti galchee achi tursee keessaa gurguratu laachuu kan dandeenye hawaasa akka hordofu jedhamee jira. Isa irratti waan gaarii argine maani hawaasa midhaan kun qoodamee yoo carraa inni ittiin hatamu jiraate odeeffannoo kennu jalqabee jira bakka baay'eetti. Akkasitti bakka hundatti kennama kan jedhu miti jechuudha. Kan gidduu kanatti nyaatamus jiraachuu danda'a. Wanni gaariin jiru garuu maali? Midhaan kan hawaasa bakka hawaasitti qabsaa'itti na duraa midhaan kiyya bahee jira midhaan haga kana naaf hin kennanne jedhee odeeffannoo caasaa mootummaatiif kenna mootummaan immoo poolisiin irra dhaqqabee namoota akkasii bakka itti to'atan jira kun waan gaarii jennee ilaalla irra guddina isaa garuu irra guddina isaa namni sammuu akkasii midhaan kan hawaasa irraa nyaatu baay'ee rakkisaadha maaliif kana kaasa nuti amma guyyaa waan gaditti umbeekna jechuudha midhaan kun uummata hanqateeti caasaan gadi jiru guyyaan naannootti bilbilaa oola jechuudha. Namni akka kana rakkatee jira midhaan akka kana akka kaleessa gargaarsa keessan turre sababa beellanni isaa jala huqqateef gurgurachuu hin dandeenyeef inni kaleessa abbaa qabeenyaa jedhamee beellada qabu ji'a kana yoo gargaarsa hin qabne ta'e ji'a dhufu keessa gargaarsa naa kenni jedhee dhufa jechuudha. Kun gargaarsa barbaadaa haaraa ta'a jechuudha. Kanaaf warra gargaarsa duraan kennamuuf midhaan dhufu sun gaafa qabatamaa aanaa fi ganda dhaqqabu warri midhaan kana keessa hin jiru midhaan kana barbaadu dabalataa naannoo ergaa isaa humna qannus itti daddabalaa fi akkaataan deemamaa ture waan jiruuf irra guddina isaa hawaasa kana akka dhaqqabu godhiisaaf caasaan kennas akka cimu ummatiis akka cimu ergamni garaagaraa kennamaa ture jira miidiyaa irrattis reediyoodhaan ispeeshaalii uummanni keenya reediyoodha irra guddina kan dhaga'u kan televezyiinii qabu muraasa kana jalqaba yeroo nyaata margaa akka inni geeffamu jalqabnus yeroo soorata kana kan namaas akka inni dhaqqabu godhatu uummataan qabsaawaa uummanni qabsoonnaan hattuun midhaan uummataa fudhatee hambifatee halkan gurguratu jiraachuu hin danda'u jechuudha uummanni waan hunda waan beeku kabiraa midhaan waan akkasiitiif dhufe kana namni hattu yoo jiraate kan seeri amma hin qabinis yoo jiraate waan hafuu miti jechuudha tokko rabbittu isa qaba namni waan akkanaa kana nyaates hin sifeeffatu jechuudha isaaf hin sifaa'u waan kana koreen garaagaraas naannoorraa ijaaramanii deemanii akka isaan laalan godhiisaaf goggoonee jirra bakka baay'eetti karaa fooyyee qabuun dhaqqabaa jira iddoon immoo harcaatii akkasii qabu kan irratti dhaqqaamee sirreeffamni fudhachaa jiru fakkeenyaaf Baalebaa yeroo darbeenis achiin ture aanuma sana keessa oollee hojii ilaalaa turreeti galgala uummanni eeru kenne midhaan galgalaan qoodaa jiranii kan qoodame keessa midhaan muraasa hambisanii jiru jedhamee poolisii yootuma dhagee to'annaa jala oolcheetti namoota kan irratti qulqullaa'aa jira jechuudha kun waan baay'ee gaarii jechuudha bakka biraas jiraachuu danda'a uummanni ammas gochuu kan qabu maani midhaan hatamee hatamuu otoo hin taane akka midhaan sun hatanne ila isaa eegachuu qaba qabeenya isaati namni waan hin qabne isaaf kennaa jira uummataaf kanaaf namichi keessatti gurguratu jiraate diini guddaan qabeenya uummataa warra kana waan ta'eef sirriitti uummanni hordofuu qaba mootummaanis hordofaa jira bakka wanni akkasii uumametti tarkaanfiin fudhatamaa jira jechuudha. Beelanni hawaasni kun qabu diinagdeen isaa sooranni isaa jiruuf jireenyi isaas baankiin isaas beelada kana hawaasni kun horsiifate bulaadha harki caalansa naannoo tokkotti shaakala qonnaa reefuu jalqaban malee kanaan jiraatu. Akkuma biyyaatti yoo ilaalle beelada guddaan biyyi kun ittiin waamamtu naannoo gammoojjii kana jira. Gujii kaasuu dandeenya, Boorana kaasuu dandeenya. Kanaaf egaa
Naannoon kun yoo miidhame dinagdeen Itoophiyaa deemee miidhama. Jiruuf jireenyi hawaasa kanaa amma sadarkaa maalirra jira jennee kaasuu dandeenya. Miidhaan akka namaatti naannoo sanatti gahaa jiru maal fakkaata? Maal taajjabdan isinillee bifa odeeffannootiinis qaamanis wanti argattan yoo jiraate darbees miidhaa lubbuu namaa karaa beelaatiin waan wal qabatu. Akkasumas jiruu hawaasummaa irratti dhiibbaa akkamii geessise? Hammamiifis itti fufaa dhiibbaan kun jettaniitu yaaddu? Akkuma jette uummanni kun jireenya dabalataatiif jiru. Amma fakkeenyaaf biyya keenya akkuma waan biyya addunyaa yeroo ilaalte haala kam keessa namni jira itti yaaduudha. Waan biraa miti isa Finfinnee keessa jiru haa ta'u isa magaalaa tokko keessa jiru ta'u qaala'insi jireenyaa hagam hawaasa miidhaa jira kan jedhu kaasuudha yaaduudha. Qaala'insi jireenyaa rakkoo kanatti dhufee hawaasa horsiisee bulaa immoo ibidda kana caalutti gubaa jira jechuudha. Ibidda kana caalu jechuun maali? Gabaa inni bitatu gabaa'uma hunda kanaati kan magaalaa jiraatus kan baddaa jiraatus yeroo ammaa kana yeroo ilaalte qaala'insa guddaa jira. Hawaasa horsiisee bulaa immoo qabeenyi inni qabu kun immoo hongee kanaan tokko harkaa du'ee jira, lammata miidhamee jira, inni sadaffaa gabaatti baasee gurgurachuu irra rakkataa. So namni kun rakkoo gama dinagdeetiin haa ta'u gama hawaasummaatiin rakkoo inni gubbaa jiru rakkoo baay'ee guddaa. Waliigala garuu rakkoo kana hammam akka biyyaatitti qooda qaba hawaasa horsiisee bulaa hagam qabeen amma miidhame kanaan kan jedhu qorannoo sirrii ta'een dhimmoonni ilaalamee yeroo gara roobaa kanatti siqne adda baannee ragaa qabatamaatiin haasa'uu dandeenya akkuma jiru ta'e akka waliigalatti garuu uummanni asii kaasa kun dhibbeentaan 47 naannoo gammoojjii kana fakkeenyaaf Oromiyaa 43 naannoo kana jechuun maal jechuudha? Dinagdeen guddaan lafti tokko qabeenya uummata achirra jirus haa ta'u qabeenya achirra jirus haa ta'u ka Oromiyaa keessaa hawaasi kun miidhamnaan guddinni dhufu baay'ee rakkisaa ta'a jechuudha. Itoophiyaan illee fudhatte immoo akka waliigalaatti Somaaliitti dabaltee Somaaliyaa keessa hawaasa irra guddina harki guddaan hawaasa horsiifatee bulaatii. Qabeenya as keessaa amma nuti argachuu dandeenyu ka ekspoortii alatti erginee yookaan immoo alaa galchinee galchinu duwwaa osoo hin taane hawaasa horsiisee bulaa waabii nyaataa isaa mirkaneessuuf aanan inni beellada isaa irraa ijoollee isaatii kennu yeroo herreddee kan nu yaannu kana ol ta'a jechuudha. Kan nu yaannu kana waa'ee midhaanii kan nu dubbannu kana ol aanan ijoollee isaatii guyyaatti elmee inni kennu waan salphaa miti jechuudha. Tasgabbeessuu jireenya qaala'insa amma jennu kanas gatii guddaa ka gabatti dhiyaatuun ala jechuudha. Hawaasa guddaa san kan qabee jiru qabeenya kana dhuguma miidhaan hawaasa kanarra dhaqqabu akka biyyaattis miidhaa guddaa akka Itoophiyaatti miidhaa guddaa akka naannoo keenyaattis miidhaa guddaa amma wanni guddaan miidhaa kana akkaataa ittiin hambisuu dandeenyu irratti waan amma mootummaan sirriitti qabatee hojjetaa jira kana laaluuf tokko waan bishaanii kanarratti baay'ee cimnee hojjechuu qabna kan jedhu mootummaan dhimmi kun dhimma baay'ee xiyyeeffannaa qabu waan ta'eef yeroo amma hongeen uumame kanaan duras hojiin jalqabame achiin boodas yoo laaldhama godinaalee horsiisee bulaa kana hojiin bishaanii gurguddaan irratti hojjetamaa jira. Amma deemee ilaalee ture yeroo darbe akkuma si kaasee gara Sawweenaa kana latti gammoojjii haa ta'u malee bishaan lafa jalaan qaba. Kanaaf mootummaan murtee addaas murteessee deeggartoota warroota akka World Bank kana fatti daballee bishaan qofaaf yeroo torbaan darbee kana keessa gargaarsa gara birrii miliyoona 300 ol ta'uun godinaalee amma jenne kan rakkoo qaqqaban aanaalee kana keessatti kan duraan hojjetamaa jiru olitti dabalataan akka emergensiitti boolli gadi fagoo haa qotamu. Torbaan darbee kana boolla gara 20tti akka inni qotamu kan jeekigu. Boollota kana keessa baay'een isaa bishaan akka inni qabu ilaalaa jirra jechuudha. Hojii kana bal'innee ji'a tokko keessatti boolla bishaan gadi fagoo kana mallaqa akkasii kanas barbaada hawaasa keenya akka itti fayyadamu yoo goone rakkoon kun fuulduraa aga tokko dandamachuu dandeenya kan jedhu qabna. Kana duwwaa miti hojii haroowwan gurguddoo giddu galeessa ta'an qotuu kana hojii salphaa miti jechuudha naannoo horsee bulaatti kan deemaa jiru. Inni kun qotamee rooba yoo nuuf qabate gama bishaaniitiin faayidaan beelladaas beelladni kun akka inni tasgabbaa'ee rakkoo kan namatti gochuu keessatti qooda qaba. Inni sadaffaaf baay'ee murteessaa inni ilaallu marga beelladaa kana naannoo gammoojjiitti akka inni oomishamu mootummaan isarratti amma ejjennoo cimaa fudhatee jira. Karaa lama haa oomishinu jennee jirra. Roobaan malee maannoo jallisiin ala jechuudha. Hektaara 100 ol ta'u naannoo horsee bulaa keessatti
roobuma xiqqaama uume kanaan torbaan lama gammoojjii keessatti roobni roobee margi hin biqila. Miciree garaagaraa irraa haphistee beellanni akkan seene gootee rakkoon ture maani hojii akkasii kana mootummaan hojjetamaa ture. Garuu uummanni yeroo roobni dhufu maal godha? Horii itti gadhiisa. Asoo hongeen hin dhufne margi gammoojjii keessa jiru sun ji'oota muraasa keessatti itti gadhiisameeti beellanni qeencaan kaan miilaan balleessaa ture. Akka inni akkas hin taane maani misoomni isaa beekame inisheetiivii jedhamee naannoo horsee bulaatitti keessaa waajjirri qonnaa eejensiin beelladaa yeroo akka kophaatti turee fi amma gara waajjira qonnaatti walta deemu hojii kan hojjetamullee isarratti hektaara kuma dhibba tokko akka misoomu kan jedhamu kanaan hojiin jalqabamee miciree ciramee lafisaa qophaa'ee kan rooba eegachaa jiru jira. Isa in kunuunfannaa inni jira. Marga kana haamna yeroo rakkoo kanaaf akka nu oolu irratti hojjennu kan hojjechaa jirra. Lammaffaa jallisii jenne kana fakkeenya godina Boornaasii kaasne malee godinaalee biraa keessattis akkas jalqabnee jirra jechuudha. Yoo xiqqaate godinni tokko yeroo rakkoo uumamuu danda'e rakkoon yoo uumame rooba roobsuu hin dandeenyu sababni isaa saayinsii biraa sotti dabalee yoo xiqqaate duumessi jiraachuu qaba jechuudha. Roobni roobuudhaaf. Yoo duumessi hin jiraanne kanas gochuu hin dandeenyu. Isas gootee waqtii isaatti ala yeroo bitee hiikan qabu margi siillatu. Yeroo waqtii isaa kana eegne waan rooba kanatti fayyadamuu dandeenyu haa fayyadamnu kan jedhu itti deemamaa jira. Isa waan amma ilaalaa jirruun rakkoo kana ittisuu akka dandeenyu. Inni sadaffaa fi inni bu'uura jijjiiramni biyya keenya amma jijjiirama guddaa keessa jirra. Fakkeenyaaf hojiin qonna irratti hojjetamaa dur baddaa duwwaa irratti ture jechuudha. Amma gammoojjii irratti jallisiidhaan hojiin hojjetamaa jiru ilaalamaa jira. Lafati eennetti jechuudha. Harargee keessatti ilaalamaa jira. Baale keessatti ilaalamaa jira. Jallisooti nuti amma hojjennu kun yoo guddate waggaa tokko keessatti bakka piroojeektii kana kaan haga dhumaa otoo hin xumurre bakka inni misoomuu danda'u irraa misoomsaa deemnaa jechuudha. Kanaaf qonna waabii nyaataa mirkaneessuuf goonu keessatti fakkeenyaaf qamadii yoo facaanne hafteen qamadii akkam ta'ee nyaata beeylada ta'uu danda'a kana waliin hojjetamu tura jiraata. Inni biraa gammoojjii kanallee keessatti qamadiiwwan bakka amma itti faffacaa jiru kanatti jallisiidhaanis lafi margaa kun akka inni misoomuu danda'amu hojiin jalqabamee jira. Hojiiwwan kun hojii bu'uuraa gaafii ati amma na gaafatte dubbiin kun eessatti dhaabata? Ati naan jette kana rakkoo kana hirdhisuudhaaf mootummaan mala guddaa furmaata guddaa hidhee irratti hojjetaa jiru. Kana waliin dhimmi jijjiiramuu danda'u aadaan horsiisa beeylada keenyaas jijjiiramuu qaba. Wanni guddaan isa jechuudha. Hangafa sii kaasee jira. Amma jallisiidhaan haa jennu qonnees haa jennu beeylada miliyoona 15-14tti lakkaa'amu kana sammuu fayyaadhaa yoo yaadde harka namaatiin makaanaayizii godhee nyaachisa kan jedhamu hin jiraatu. So beeyladni keenya baay'ina lakkaa'uu bira darbee bu'aa inni fidu irrattis hawaasa keenyallee hubannoo garaagaraa uumamee fi fakkeenyaaf namni horii 50 qabaatee horii 50 kana gabaatti baasee horii gabaan hin barbaanne qabaachuurraa horii muraasa qabaatanii kaloo fi qabaatee bishaan qabaatee horii kana furdisee waan horiin 10 fiduu danda'u sana horii 5 irraa yookaan 3 irraa fidachuu hin danda'a jechuudha. Fakkeenyuma gabaabaa fudhanne Harargee keessatti muuxannoo jiru sangaa namni furdisee yeroo ayyaanaa 70-80 gurgura. Baale Gujii Boorana yeroo dhattee namni sangaa tokko yoo 40tti gurgure yookaan yeroo gannaa jechuudha 30tti gurgure sangaan kiyya gatii naa baay'ee jedha jechuudha. Harka 50 sangaa tokko namni furdisee gabaatti dhiyeessu gaditti gurgurama. Inni immoo huqqaa maal jedhe 10,000tti gurgure horii gurguradhee dheebbata jechuudha. Kanaaf horiin baay'ina qabaachuu waan gaarii ta'e horii baay'ee illee yoo qabaanne horii qulqullinnaa fi oomishtummaa qabu irratti xiyyeeffachuun baay'ina beelladaa kan amma qabaachuun kan rakkise maal seeta marga amma barana finne kana abbaa warraa tokkoof marga yoo kennitu horii qabu sana hundumaaf marga sana kenna horii kamiyyuu hambisuu hin danda'u horii 5 kophatti baasee atoo keessaa hambifate margi mootummaan bara kana dhiyeessaa bahe numa hambisa horii baay'ee garuu immoo dhibbaa kennitee dhibba hanneef yoo kennitu ta'e margas dhabdeerta mallaqas dhabdeerta jechuudha kun maalidha beellanni keenya baay'eedha gargaarsi godhamu kun isa hambisuudhaaf gatii kaffalchiisa kanaaf boqonnaa kanarratti hawaasa keenyas waan baay'ee argee jira waggaa baay'eef garuu immoo qaamatamatti jijjiirratti yeroo baay'ee hanqinnatu jira baay'ina beelladaa kanas salphisanii karaa ammayyaatti oomishtummaa isaatti dabaluu kanarrattis hojjechuu inni biraa mootummaan gabaa irrattis wanni yaalamaa jiru jira beellada kana amma giddugaloota raanchii keessaa Oromiyaa keessatti giddugaloonni akkasii akka jiraatan hojiin jalqabamee akka inni cimfamu godhamaa jiru jechuudha. Maal jechuun fakkeenya Boorana keessatti sanyiin filatamaan beelladaan jira.
raanchiin uummataan jira raamchi kana haa cimsinuuti kan jedhu bara kana baajatas warra ejensii kanas deeggarree akka inni hojjetamu godhiisaaf deemaa jira. Maal jechuudha yoo xiqqaate sanyiin kun akka baduu hin dandeenye namni bakka dhufee irraa horii kana bitatu sanyii kana yoo barbaade yeroo hongee hin jirtu fakkeenyaaf yoo horii kana mallaqa isaa baankii kiyyate boru gabaatti bahee horii barbaada sanyii filatamaa barbaada beellada yoo jedhee dhaqee bakka argatu qabaachuu qaba. Kanaaf raanchonni kenna kun bishaan qabaatanii marga naannoo sanitti qabaatanii tokkoffaa naannoo sun dhukkubarraa bilis ta'e diiz firii zoon kan jedhamu bara kana gara Booranaa kanatti amma jalqabnee jirra naannoo birrii miliyoona 100 oliin investimentii isaa hin jalqabama waggootatti aanan keessatti naannoo raanchiiwwan jiran kana karaa inni fooyyee qabuu fi sanyiin kun hafuu danda'uun gochuu lammaffaa dhaabbileen warroonni akka yuunivarsiitii kunis sanyiiwwan kana naannoo yuunivarsiitii jiranuu kanatti horii kana akka uummanni salphaatti argachuu danda'u gochiisuu irratti hojjechuu fi gabayaan kennalleen gabayaa hawwataa ta'e hawaasa horsee bulaa yeroo baay'ee yoo ati amma gadhattee hawaasa mariisistu gabayaan kenna baay'ee gadi bu'aadha horii kenna beellada gabaan hin baasu kan jedhamutu jira kan addunyaa akkuma jirutti ta'e beelladni kun dallaalaa irraa biris ta'e xiqqaate gabayaa moojoo jiru warri Booranaa argatee Finfinnee jiru argatee akkamitti gatii giddu galeessatti kun gurgurachuu danda'a ka'e dhimmoonni naannoo kanaa wal qabatan irratti hojjetamuu danda'an kan dallaalaan achumatti karaa gubbaa dhaabatee bitee makiinatti fe'ee dhufee guyyaa tokko makiina irraa hin buusne ka horsee bulaa argatee olitti argachuu danda'u kun akkamitti karaa qabachuu danda'a kan jedhu biiroon daldalaa fi gabaas hojii jalqaban jiran isa kana cimsinee rakkoof gaaga'ama hawaasi horsee bulaa saaxilamaa jiruuf kana hir'isuun akka danda'amu irratti mootummaan waan guddaa qabatamaan jechuudha. Miidiyaan ka dubbannu olin lafarratti hojiiwwan hojjetamanii yeroo itti aanu hawaasa qabdii ta'an baay'een jalqabni jiru jechuudha. Lubbuu namaarraa balaan hangee kan warqabatti naannoo kanatti ga'ee jiru. Isaan ani gabaasa akkasiin qabu nu kan hojjetamaa jiru lubbuu namaarra miidhaan akka hin geenyeef mootummaan humna guutuudhaan keessa nyaata namaatiin ol qabatee midhaan dhaqqamaa jiranii midhaan kun hanqina qabaachuu danda'anii garuu immoo sababa midhaan dhabiisaatiin lubbuun namaa kan darbe jiru san gabaasa akkasiin qabu ta'uus hin danda'u jennoo mootummaa lubbuun nama tokko darbuu sadarkaatti hin dandeenye uummata kana deeggarutti kan jiramu ta'uu isaati jechuudha. Kana isa warrooti guyyaa guyyaan qabatamaan midhaan kan hawaasaan dhaqqabsiisanus gabaasa akkasii kan dhiyeessanii argine garuu immoo ta'uus hin danda'u jennee yaadna. Sababiin isaa mootummaan amma humna mootummaan qabu uummata deeggaruu dadhabiisaan sadarkaa namni du'u gubbaan jiru jechuudha mootummaan. Midhaan amma jennu kan haga ammatti koo kan deemaa jirru hojii idilee jiru hundumaa akka jirutti ilaalamee jechuudha. Piroojeektiin tokko sababa kanaaf dhaabbatee jiru. Humna qannuun haati deemnu jennee jira. Dubbiin kun kanarra ammas deemuu danda'a. Fakkeenyaaf roobni amma amansiisaa miti amma yeroo kana jechuudha. Amansiisaa miti. Yeroo itti roobuu qaburra jira garuu guyyaa tokko bakka tokkotti guyyaa lama roobeetti dhaabbateera. Kanaaf waan kana keessaa baanee jirra hin jennu jechuudha. Dubbiin kun akka amma jenne yoo roobni kun hin jira ta'e inni baddaas amma bara kana naannoon baddaas bishaan ka deeggaraa ba'an gargaarsi ka deeggaraa ba'ame jira jechuudha. Sababa amma jijjiirama qilleensaa gammoojjii bira darbee baddaatti dubbiin kun darbee jira. Dubbiin kun yoo akkanaan itti deeme waa'ee lubbuu namaas dubbachuu ni oolu. Amma kan beelada dubbachaa jirra. Mootummaan garuu qophii haga ammaa geggeessaa jiruun tokkoffaa humna isaa guutuun hawaasi kun godinaalee muraasa aanaa muraasa isarratti xiyyeeffannaa addaatiin kennaa jira. Kanarra dubbiin darboo jiraate hojiiwwan misoomaa maal jennu kunis dhaabbateeti nama gargaaruuf lubbuu nama baruutti sadarkaa kanatti deemuun hin jiraata jechuudha. Kanaaf ani amma gargaarsi waan dhaabameef sadarkaa kanatti lubbuun nama baa kan jedhu hin jiru. Yeroo tokko midhaan nuti erginu kun yeroodhaan uummata bira dhaqqabiisa dhabiisaan namni beela'uun kan sadarkaan itti beela'u namni miidhamuun kan sadarkaan itti miidhamu jiraachuu danda'a ta'a. Sababiin isaa midhaan asii anamma aanaa irratti midhaan ati kennitu aanaa irratti kennitu ganda tokko beekan kiiloomeetira 80 giddu gala aanaa irraa fagaata jechuudha. Jaarsi waggaa 80 akkam ta'e kiiloomeetira 80 irraa dhufee achii fudhatee ittiin rakkata. Even ganda saayyuu dhufuudhaaf rakkata. Namoota akkasii kun rakkoo akkasii akka midhanne kan gochuu danda'u tokkoffaa uummata jechuudha. Midhaan mootummaan gadi kennu kan isa rakkataa isa dhugaasaniif akka inni dhaqqabu jechuudha. Lammata caasaan gadi jiru warroota kan akkamiin
yoon hin dhumne ta'e akkamitti mana isaa dhaqqabsiisneet deeggarsa kana goonaaf kan jedhu kana xiyyeeffannaan hojjetamuu dhabu amannu hojjetamuu ture jiraata sababa kana lubbuu namaas darbuun irra hin jiraatu ejjennoo mootummaas yeroo garaagaraa PM irraa kaa'ame akka pirezidaantii naannoo keenyaatti qabatamaan jechuudha kan hawaasa keenya gurraan gahamee jira deeggarsi kun caalmatti uummata hambisuudhaaf waan gochuu danda'u mootummaan gochaa jira kana olis kan itti deemu ta'uu isaati. Hayyee dhumarratti obboroo keessaa egaa hojiin kun hawaasni naannoo keenyas aadaa qaba yeroo rakkoo wal gargaaru wal bira dhaabachuu caffeen Oromiyaas labsii tokko tibbana labsee jira busaa gonofaa akkatti hawaasni itti wal gargaaru. Akkuma waliigalaatti immoo hawaasni biyya kanaa biyya keessas biyya alaas jiru hawaasa kana biraa akka dhaabbatu akka wal gargaaru maaltu godhamuu qabaa ergaan isinis dabarsitan kana. Baay'ee gaarii amma mootummaan xiyyeeffannaa garaagaraatiin hojjetaa jira tokko mootummaan qoodirraa eegamu misoomaan gafasii kaase kana hojjechuudhaan hawaasa dandamachiisuudha lamaffaan caaseeffamoota jiran sirreessuudha fakkeenyaaf horsiisee bulaa yeroo ilaalte asiin dura koomishinii horsiisee bulaa jedhama bara kana laallameet jallisiidhaaf horsiisee bulaa yeroo walitti dhufee lafa bal'atu jira bishaan bal'atu jira hawaasa horsiisee bulaa misooma kanaan deeggaruu dandeenya kan jedhu caaseeffamni isaa sisteema jechuudha wanni kun hojimaan isaa sirraa'ee jira kun waan tokko lammata hawaasa kana yeroo hongee midhaan fidii gargaarsa fidii jechuu caalaa dursee namni humna horatee gaafa rakkoon dhufu addunyaanis waan rakkoon dhaabame miti jechuudha humna ittiin dandamachuu danda'u ijaarratan humna ittiin dandamachuu danda'a ijaarratan jechuun maal jechuudha midhaan lafa keewwattee roobni yeroo ati eegattutti yoo dhufuu dhabe midhaan sana achi kaastee hawaasa keetti deeggaruu danda'u jechuudha humna qabaachuu qabda. Kanaaf ammas biiroon buusaaf gonofaa caffeen naannoo keenyaa yeroo darbe mirkaneessa kun mul'istuu kanaati jechuudha. Kanaaf namni horsiisee bulaa kan yaaduu qabu yookaan immoo gaafa rakkoon dhufe seektarii tokko fayyadamuu osoo hin taane hojii idilee isaa godhatee tokkoffaa haalli fuulduratti dhufuu danda'u maal jedhu foorkaastii akkasii hojjechuu qaba. Isaaf immoo qopheessuu qaba. Maal jedhu mixiin koo bona walitti qabattee ganna yeroo roobaa nyaatti dhumti. Kanaaf hawaasi keenya gaafa hongeen dhufe osoo hin taane ganna walitti qabatee yeroo hongeen dhufe waan lafaa qabaachuu danda'a. Mootummaan kanarratti waan gaarii lafa keessa jira. Akkaataa jedhame kana nama caasifamni isaa gadi faga olii jiru beekeet uummata sochoosee humna uummata keenyaa walitti qabee yeroo rakkoon dhufe humni uummataa sun immoo deebi'ee uummata hambisuu danda'a kan jedhu inni waan gaarii. Kana bira darbee uummanni Oromoo aadaa inni qabu keessaa aadaa wal deeggarsaa kana qaba. Aadaa wal deeggarsaa qaba. Fakkeenyaaf namni yoo qabeenya isaa amma sababa hongee kanaaf ta'uu danda'a sababa rakkoo uumaatiin ta'uu danda'a qabeenya dur qabu tokko yoo dhabde Oromoon namni kun qabeenya isaa dhabee jira jedhee si boo'ee si biraan deemu. Maal godha yoo ati qabeenya kana dhabde karaa lamaan si deeggara. Tokkoffaa hirba si kenna hirba jechuun ati qabeenya kaleessan qabda amma qabeenya dhabdee jirta qabeenya kiyyarraa si kenne dheni kan loon qabu kudhan qabu jiraate loon tokko yoo kenne namni kudhan nama tokko gara horii tokko yoo kenne namicha sana dureessa godhe jechuudha. Hirbaaf jechuun hin kennitaa fi kennaan sun hin deebi'u jechuudha. Kun waa amma dhufee mootu waan dur dhufe Oromoon akkasiin rakkoo garaagaraa dandamachaa dhufee jira. Lammata okkee siin kennu yeroo fidee gara dhute dabaree jedhu Oromoon dabaree qaba. Maal jechuudha? Loon amma sirraa yoo dhumate loon na bira jiru kana irraa muraasa bira kee aanan irraa ilmattaa aanan dhugda hin horsiitta gaafa immoo horiin keessa dhaqqabee rakkoo keessaa baate hin deebistaa fi abbaan ka barbaade keessa si hambisuu danda'a. Oromoon hirba qaba Oromoon dabaree qaba guyyaa rakkoo akkasiin wal bira dhaabbatee asiin baay'ee jechuudha. Kun ammas hojii hojjennu kana keessatti ilaalamuu qaba. Fakkeenyaaf ollaa kiyyaa namni kaleessa qabeenya qabu namni kaleessa horii 50 qabu gammoojjii keessatti bara kana horiin jalaa akkasitti dhume yoo jiraate namni beellada harkatti deeggaruu qaba bakka jiru sanatti jechuudha. Aadaan Oromoo sun qabatamaan yeroo inni itti mul'atuu danda'u ammatuu qaba jechuudha. Yeroo kam caalaa yeroo rakkoo. Kanaa ol deeggarsi jalqabamee jira. Deeggarsi jalqabame kun yeroo tokko tokko yeroo jalqabbii wanni hunduma amala ta'eet namni hundumaa itti dhaga'ama hin dhufa. Gaafa immoo guyyaa amma hongeen kun akkasiin yoo itti dabalaa deeme ammas akkuma kaleessaa san dubbiin kun deeggarsa cimaa barbaada jechuudha. Namni biyya keessa jirus namni biyya alaa jirus kan ollaasaa jirus ijoolleen horsiisee bulaa deftara waan ittiin bitatu dhabdee mana barumsaa dhabdu ta'e Oromoon cinaa isaa akka jiru ijoollee isaa barsiifatuu jiraatu ta'e kun ceeraa fokkoo ta'a jechuudha. Qaaniti deeggaruu qaba.
Kan amma mootummaan jedhu kan makiinaan geessamu olitti namni jireenya guyyaa isaa keessatti kan waan nyaatu qabu isa waan nyaanne qabuuf hiruu bira dhaabachuu guyyaa rakkoo kana darbuun nuuf kabaji guddaan isa ta'uu qaba. Deeggarsooti baratame sun abbootiin qabeenyaas haa ta'u, namoonni biyya keessa jiran haa ta'u, namoonni biyya alaa jiran haa ta'u, tuffachuun qaban. Namni waan hin qabne walii kenna yeroo rakkoo malee waan qabduu miti kan walii kennitu jechuudha. Anaaf namni tokko yoo har'a ijoollee horsee bulaatiif qalamni tokko birrii 15 birrii 20 yoo xiqqaate lukkuu gurguruu qaba jechuudha. Horsee bulaan tokko ijoollee isaatii qalaamituudhaaf yookaan re'ee gurguruu qaba. Defteerri birrii isaa achii oolla birrii 50 40. Kanaaf defteera 5 ijoollee tokko bituudhaaf horsee bulaan tokko re'ee gurguruu qaba jechuudha. Kanaaf deeggarsa amma makiinatti feenee geessinu olitti hojii guyyaa keessatti namni wal bira dhaabachuu qaba. Guyyaan kun darbuun isaa oolu inuma darba garuu immoo wal bira dhaabannee hawaasa kana guyyaa rakkoo kana yoo dabarsine sammuun keenyas boqonnaa argata. Uummanni kunis rakkoo kana jalaa bahee wal jabeessuu dandeenya. Mootummaan tokkos uummanni tokkos uummata cimaa kan jechuu danda'u rakkoo isa gubbaa dhaqqabe san caalmatti cimee keessa darbuudha malee inni horiin jalaa kaleessa qabu kan jala dhumes horiin kiina jalaa dhumee jira jedhee hamilee kutachuu hin qabu jechuudha. Tokkoffaa akkamitti horii kana argaadha. Lammata inni horii qabu akka horiin sun hin dhumne immoo akkamitti godhee kaleessa irratti xiqqoo baradhee fooyyessuu danda'a. Kan carraan beelladaa kana jalaa dhume carraa biraa immoo maal hojjechuu qaba kan jedhu nutis warroota amma naannoo gammoojjiitti miidhana qaban kana akkam ta'e uummanni kun namachiisuu danda'a kan jedhu hojiin garaagaraa jalqabamee jira jechuudha. Hojiin garaagaraa jalqabamee jira. Dhaabbileewwan kana irratti hojjechuu danda'anis nama yeroo darbe godina Booranaatti gara dhaabbilee 20 olii achumatti yaamne dhaabbiloota gurguddaa international NGO kan jennu kanas yaamne yeroo kana uummanni kun maal barbaada kan jedhutti irratti waliin marannee jirra. Karoori kanaaf qophaa'ee jira. Amma rakkoo kana dandamachuu xiqqoo isa keessa eega dabarreen duuba qabatama isaatti uummata kana immoo eessatti dandamachiina kan jedhamus karoori kana fakkaatu qophaa'ee kan ittiin deemame uummata keenya baay'inachiinu ta'a. Deeggarsi kun immoo haga rakkoo harkaa qabnuuf dursinees qophaa'uu qabna. Rakkoo keessatti wal gargaaruu qabna. Rakkoo keessa hawaasa keenya baasuu qabna. Wal bira dhaabachuun yeroon isaa amma malee Oromoo mammaakee ilalaaltu ulti nyaattu jedha. Mammaaksa guddaadha kun. Ilalaaltu ulti nyaattu jechuun nama waan nyaatu hin qabne kan ollaa kee jiru ati na argu jechuu dandeetta garuu kasi argu ati yoo nyaattu ta'e namaa miti jechuudha. Ilalaalu ilmi nyaatu jechuun ati namni biraa beelee jiru namni nyaatu waan inni reebu kanarratti hawaasa keenya kan kaleessa caalaa wal bira dhaabachuu qabaa kan jedhu ergaa qaba. Obbo Rooba Turtee Biiroo Misooma Jallisii fi Horsiisee Bulaa Oromiyaatti hoogganaa taanaa fi akkasumas immoo itti gaafatamaa damee horsiisee bulaa hedduu sin galateeffannaa yeroo qabdan irraa waan waliin turte. Iddoo galatoomaa odeeffannoo kana nu gaafachuu keessaniif akkasuma immoo waan hawaasa horsiisee bulaa bira jirus hubattanii lammata immoo kanas uummanni keenya akka dagooggachuu keessaniif maqaa biiroo keenyaatiin guddoo sin galateeffannaa horaa bulaa yeroo biraas odeeffannoo kana fakkaatu hawaasa keenya biraan hageettan abdiin qabne. Fayyaa ta'a. Wantoota keenya turtiin keenya dhimma hongee akka biyyaatti akkasumas immoo keessattuu naannoo Oromiyaatti godinaalee Oromiyaa mudatee maal fakkaata kan jedhuu fi madda isaa akkasumas immoo falli waaraan maal ta'uu qaba kan jedhu turtiin nuti obbo Roobaa Turtee waliin taasisne waan daawwattan kana fakkaata nu waliin turuu keessanii fi hedduu sin galateeffannaa ulfaadha.